Qalbiin kee jirti jedhe. Yoo qalbiin kee qalbii caffee iimaanaa tahe, qabriin keetillee caffee jannataati jedhe. Yoo qalbiin kee qalbii munaafiqummaa fi ma'siyaan itti tuule, kallaa bal raana alaa quluubihim, irratti tuulamee ma'siyaan haguuge ta'e, wakadhaalika qabruka hufratun min hufari niiraan, boolla ibiddaati jedhee, baatiraa daabboo itti bilcheessan jechuudha. الحسن البصري رحمة الله عليه: ابحث قلبك في ثلاث مواطن، bakkuma saditti qalbii tee check of godhi jedhe. Jirti moo duute? Dhukkubsatte moo fayyaa qabdii? Bakkuma sadii qofatti of laali jedha Hasan al-Basri min saadaati taabiciin rahimahullah. Jalqaba, inda samaa'i al-Qur'aan, yeroo Qur'aanni qara'amu, ma'anaa isaa beeyte beekuu baatte, Qur'aanni wayta qara'amu, Qur'aana jechuun kalaama basharaatii miti. Haasawa makhluuqaa yookiin uumamtoota ardiif samii keessa jiruutii miti, haasawa Rabbiiti. Kalaamuhu min sifaatihi. Qur'aanni wayta qara'amu ma'anaa isaa beekuu qofaa miti kan nama boochisu. Qur'aanni yukallimu kulla khaliyatin fiik, seelii, dhiiga, morgaya, lafee, foon qaama kee keessa jiru hunda dubbisa. Li'annahu, sababni kalaama kanatu kalaama isa foon kee uumeeti. Isa lafee kee uumeeti, morgayaa fi seelii kee uumeeti. Yeroo Qur'aanni qara'amu qaamni kee yoo socho'in, bakka Qur'aanaatitti yoo rifatin, ta'thiir effect wahii yoo sirratti hin dhagahamin, of laali jedhe. Lammaffaa, fi majaalisi dhikri, bakka da'waa gorsatti godhan, qorsa namaa kennan, dawaa imaanaa namaa kennan, ulamaa'ni, sheekonni. Masjida dhuftee, bakka da'waa dhayxee, bakka muhaadaraa dhayxee, jijjiirama wahii ofirratti hin argin, socho'iinsa qaama keetii. Bakka lama jedhe kun. Inni sadaffaa, waqta al-khulwa, yeroo kophaa kee jirtu, yeroo adda baate, wayita ijji Khaaliqaa qofti si agartu. Ijji makluuqaa ilma namaa sin agarre, arrabni ilma namaa dhaqqabee si faarsuu fi si faansuun dhaqqabne sanitti, kophaa kee wayita jirtu, yoo miirri iimaanaa, miirri aakiraa, ka guyyaa qiyaamaa, ka qabrii, ka qalbii isa dhugaa keessa keetiin ka'in, fa'alam anna albaaba muglaq, balballi kee, hulaan tee cufaa jirti, dafii of dhaqqabi jedha Al-Hasan al-Basri rahimahullah rahmatan waasi'a. Sadarkaa kana maaliif qalbiin barbaachisaa ta'e? Rabbiin Qur'aana keessatti ala lisaani Ibraahiim alayhi salaam qaal: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Guyyaa qabeenyaa fi ilmaan bu'aa takka hin buufnedha Rabbi guyyaan qiyaamaa. Illaa man atallaha, nama Rabbitti dhufe malee. Maal fidee? Biqalbin saliim, qalbii qulqulluu fidee dhufe malee jedhe Rabbi. Asitti nama salaata nagayaa fidan jenne, sooma nagaya bareechisee fidan jenne, hajjii bareechisee fidan jenne. Hin bareechisinii mee beeki. Kun hundi isaa akka waan saamunaa gosa adda addaa liyagsila alquluub, qalbii kan haa dhiquuf godhameeti. Guyyaa qiyaamaa qabxiin guddichi barbaadame onnee nagayaa, qalbii nagayaa tan shirkirraa qulqulloofte. Rabbii wajjii waa gabbaru yookiin Rabbuma dhiisanii waan biraa gabbaru, bid'aadhaa fi waan dur hin jirree shari'aa keessa sammurraa uumanii shari'aa rasuula Rabbiititti faalanirraa nagaa bahe, ma'asiyaa kabaa'ira gurguddarraa nagaa bahe, sagaa'ira xixiqqorraa nagaa bahe kana qabattee dhufutu guyyaa qiyaamaa milkaa'inarraa tokko. Iccitiin qalbiin sadarkaa kan argateef maali? Ulamaa'ni waa gara 20 lafa ka'an. Sanirraa tokko, annahul malik. Qalbiin mootiidha. Amiirul jasad, hoogganaa qaamota kanaati. Yoo harki rukute, kan irraa gaafatamu qalbiidha, isatu fedhe. Yoo miilli dhiite, kan irraa gaafatamu qalbiidha, isatu fedhe. Namni tokko osoo deemu karaa lama itti dhufee keessaa tokko filatee itti deemu, namtichaa miti ka waan kana godhaa jiru, qalbiidha. Ajajni qaamotaa guutuun guututti qalbii irratti rarra'a. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Alaa inna fil jasadi mudghatan, dhagayaa jedha Rasuulli Rabbii, qaama namaa guddaa kana keessa mudghatan, kutaa foonii muraa gurshaa xiqqoo namni alanshaaf foon muree afaan kaahatu fakkaattu takka jira jedhe Nabi Muhammad. Bifti qalbiilee sanuma fakkaatama, waan dhiiga fakkaatuu fi alanshaa namni alanshi fakkaata. Rasuulli Rabbii hadiisa kana keessatti waan xibbii fayyaadhaan wal qabatullee lafa kaa'e. Rasuulli bara fayyaan sadarkaa har'a irra gahe kanarra hin gahin, nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu. Alaa inna fil jasadi mudghaa. Qaama namaa kana keessa kutaa foonii xinnoo takka jira jedha Rasuulli. Mudghaa. Idaa saluhat. Yoo foon xiqqoon sun tolte, isiin sun dhiqamtee bareedde, quality bareedduu qabaatte, salaha al-jasadu kulluhu. Qaamni guutuun isii faana tola jedhe Rasuulli. Yoo isiin sun achii badde, kararraa mayxe, dhukkubsatte yookiin faalamte, dhoqqoofte, dhukkoofte, fasadal jasadu kulluhu. Qaamni guutuu wayta san bada jedhe Rasuulli Rabbi. Wanti isiin sun jedha Rasuulli alqalbu, qalbiidha jedhan. Ajajoonni ma'siyaa ta'e, khayrii ta'e, arrabsuu ta'e, faarsuu ta'e, rukutuu ta'e, rukuttaa namarraa qabuu ta'e, gaddeemsa ta'e, ol deemsa ta'e, hundi ka itti gaafatamu qalbiidha. Li'annahu al-malik, mootii qaamaati qalbiin. Lammaffaa, al-hadafu al-mushtarak, qalbiin goolii sheeriiti. Goolii sheerii jechuun maal jechuu? Al-hadafu al-mushtarak. Goolii tokko jira qaama namaa kana keessa. Gooliin sun qalbii jennaan. Sheexaanni illee gara goolii taphata. Goolii qalbii kanatti. Malaa'ikaalleen gara goolii kanaa taphatti. Malaa'ikaan si kana khayrii sitti galchitee, khayrii warsi barsiiftee, hojii gaggaariidhaan akka ati leenji'amtee sadarkaa bareedduu dhaqqabdee sadarkaa malaa'ikaa dhaqqabdu yookiin malaa'ikaa ol dabartu feeti malaa'ikaan. Khayrii si laaffisuu, araarama Rabbii si kadhatuu, si bira dhaabbatu malaa'ikaan. Alhadafu almushtarak, malaa'ikaalleen qalbii tana barbaaddi khayriidhaan dalaguuf. Shayxaanni illeen xiyyeeffannaan isaa harkatti hin fiine, shayxaanni harka ma'asiyaa dalagsiisutti hin fiigu. Ija ma'asiyaa dalagsiisutti hin fiigu. Hin beeka, shayxaanni sirriitti beeka. Bakka tokkocha yoo qabatan hiddi guutuun nama faana socho'u. Waan beekuuf bakki guddaan shayxaan irratti xiyyeeffatu qalbiidha. Jalqaba balbala wanni inni ittiin dhadhahu waswasaadha. Waswasaadha rukuta dura. Gaafa waswasaa jalaa ati balbala bante, ibaadaa kee daaraa godhachi booda seenee. قال أبو حامد الغزالي، وهو من أطباء القلوب، في كتابه إحياء علوم الدين keessatti، أبو حامد الغزالي محمد بن محمد بن محمد بن أحمد maqaan isaa، رحمة الله عليه، waan jedhe: akkuma mana suuraa fi sareen jirtu malaa'ikaan rahmaan hin seenne, qoma qalbii ma'siyaan sareedhaa keessaa dutu, sareen ay keessaa dutu, sareen tun saree zaataatii miti, saree ma'siyaa gosa adda addaa, taabota as keessaa dutu jechuu, as keessa taa'u iimaanni illee hin seenu jedhe، رحمة الله عليه. الهدف المشترك، goolii sheeriidhaan taphatamu, malaa'ikaalleen gara qalbii taphatti, sheexaan illee gara qalbii taphata.